يا حبيبي يا طه يا نور قلبي boru jannatati mi wajjin qabi onne si jaalatti tanumaaf hin aadaa obbo qonnan dhaabee hoggusuma yaada onne si jaalatti tanumaaf hin aadaa. Guyyaan har'aa kunis bar guyyaa addaat guyyaanis jum'aata bar iida torbaniiti. Guyyaan abbaan keenya itti uumameeti guyyaa rabbiin aadam itti kalaqeeti. Jum'aa gaarii jum'aa jum'aa gammachuu jum'aa jum'aa khayrii. Jum'aa gaarii jum'aa jum'aa gammachuu jum'aa jum'aa khayrii. Kan kana nu barsiise bara caalaa uumaatii bar ergamaa rabbi rasuula aalamaatii guyyaan har'aan tana salawaat hedduu buusnaa rasuula keenyatti rasuula keenyatti bar guyyaan jum'aata. Anaaf qophooyta ganamaanis qate nashadaa kee umte kaayyoon kee masjida dhaquudhaaf jummata gaala sadaqachuuf tarkaanfii kee fuuta. Jum'aa gaarii jum'aa jum'aa gammachuu jum'aa jum'aa khayrii. Jum'aa gaarii jum'aa jum'aa gammachuu jum'aa jum'aa khayrii. Rasulatti amanteeti salawaata busta masjidallee seente khutba dhageeffatta niyya guutuu keetiin salatta salatee rabbii kee gabbarta khayrii dhageesses kan hin dhagayiniif himta khayrii dhageesses kan hin dhagayiniif himta anaa fi muslimni hedduudha gammada sharriirraa wal qabe khayriirra wal fida guyyaa irra caala guyyaa akkan gammachuu jum'aanis nuuf taha nashaata gammachuu. Jum'aa gaarii jum'aa jum'aa gammachuu jum'aa jum'aa khayrii. Jum'aa gaarii jum'aa jum'aa gammachuu jum'aa jum'aa khayrii. Jum'atni jum'ata hundaatu simata jallan keenya baye jum'ata tawbata guyyaan akkan gari ati kadhannami yeroo jaalatamtu asrii boodasani rabbii kee kadhannan maqbul du'aa'ini qatti fayyadames guyyaa jum'aa kana. Rabbirraa argata fadlii guyyaa kana. Rabbirraa argata fadlii guyyaa kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii, akkam jirtan? Nagaa fayyaa jirtanii? Bakka jirtanitti salaamanni keenya haa hojjechaa isin bira haa hojjechaa. Har'a sagantaan har'a qabannee dhufne sagantaa akkanaa bareedaa, sagantaa waan babbareedaa qabannee dhufne. Sagantaa kana hanga xumuraatti yoo daawwattan waan babbareedaa takka argitan, waan babbareedaa irraa barattan jeetii yaada. Saniifuu mee yoo isinitti tole hanga xumuraatti akka daawwattan, durarraa hanga xumuraatti akka daawwattan, gamanumaanuu yoo yaada qabaattan yaada koomantii jalatti akka nu keessan isiniin jennee jirra. Hanga xumuraatti nu faana tura. Asalaamu alaikum, akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota chaanala Kolani Tube? Kam jirtan? Nageenya keenya, nageenyi rabbii bakkuma jirtanitti isinirra haa jiraatu. Ka guyyaan keessan guyyaa isin biraa furri isin biraan galgala galgala bareedaa, galgala nashaata qabaadhaadha. Nutis guyyaadhaan tanaa irra caalaa waa hunda akkuma waa jirutti, fakkeenyaaf irra caalaa guyyaatu jira, irra caalaa torbaanitu jira, irra caalaa baatiitu jira, irra caalaa waggaatu jira, irra caalaa okay, namaatu jira, waa hunda keessattuu irra caalaa wayitu jira. Torbaan kana keessaayis torbaan guyyaan tokko guyyaa irra caalaatu jira. Guyyaan sunis guyyaa har'aan tanaati. Guyyaa keessatti aduun bahuu jaallattu, guyyaa itti hayyama rabbii gaafachuudhaaf okay, keessatti nashaata taataa, adummaanuu nashaata gaafachaa baatu. Guyyaa awoo galatoomi yaa'oo. Yaa'oo jaarsa gaarii kasin taarsine kasin qaarsin akka kiyyaa rabbi isaa. Akkasitti kaa jummaa bareedaa dabarsu jirra. As har'a asiin keessummaa teenya takkas ni jiranii, kulaniitu jira, asiinis keessummaa wayii takka ni jirti. Anis rabbumaatu darbee na fide. Akkasitti akkuma na beektanitti ammas hojiilee tokko tokko waan hin jiru keessaa tokko nashiidaadha. Nashiidaa tokko nuu jedhidhaan jaanii. Akkasi? Duuba hamileen akkamitti xiqqaate? Ay, eegaa. Mee nashiidaa keessaafuu an wanni si gaafadhu, nashiidaan simboo baatee galtitu jettu tun sagaleedhaan TikTok irratti dhalaa dhiirti yeroo hedduu dalagaa jirti. Saniifuu gizee dhageessu, gizee si dhuftu miira akkamtu si dhaga'ame? Tana nuuf ibsiiti, eegas booda sagalee teetiin illee irra nuu kaa'uu qabda jeetii yaada. Anis eegas booda itti aaneetiin jaa jechuudha. Egaa kabajamtoota keenya, dhiifama jidduun keessummaa haaraa tokkotu amma nutti dhufe. Khadiir Jaamtaame? Khadiir Jamaal Abdoo. Eh? Khadiir Jamaal Abdoo. Ibroo. Facebook irratti illee sin beeka. Akkanatti himta. Waan obboleessa keetii akkana maaliif akkana nama goota? Akkam? Akkam miti. Akkam? Akkamitti? Asiis keessummaa biraa takka jira. Fallaqii Mahammadiin jedhama. Fallaqii. Maqaa dhugaatii? Abdurrahman Mahammad Ibrooti maqaan dhugaa. Fallaqii maarra sin jaa. Fallaqii kana anuma baafate, amriin hundi fallaqiidha jedhuma. Ah! Fallaq guyyaan jummata, amriin hundi fallaq. Egaa guyyaan jummata ashaqu jirra. Warri jummaa akkana jaa, ashaqu jirra. Egaa nashiidaa siin bobbaatee galtiin sun nashiidaa waa'ee irra guddaa waa'ee rasuulaa daleen salaa sallam, garuu waa'ee rabbiidhaa maan daleenee qoo isin ahbaashii isin maalii waan jejjaamu takkaatu yeroo tokko ture. Saniif waa'ee rabbii daleenee. Nuti we are Muslim, firqaa sektiilee 73 san maal maal san keessaa nuti nahnu khaalis, nuti qulqulluudha san hundarraa'u, nuti muslimaa. Guyyaanis jummata waliin nashiidaa rasuulaa haaree tanaan si jedha, haaree tana lammaffaa tana jira. يا حبيبي يا طه يا نور قلبي بور جنتاتي مي وجن كابي أنسي جالتي تنوما فين آتا أمبوكو نندابي وقسوما يادا أنسي جالتي تنوما فين آدا أمبوكو نندابي hoggusuma yaada. Rabbi si caalchise addunyaa dhabdawaa. Jechoota kee gaarii arrataa mi'aawaa. Namni si caqase si dhugoomsu malee tasgabbiin hin taa'u harama nagaale. Tana guutuu immoo yeroo dhiyootti sagantaa guddootu qophaa'u jira har'irratti waliin ilaalla. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Kulanii Tube qaqqaalii. Har'a guyyaan kun guyyaa jummataa akkanatti walitti qabamnee shaafaa jechuun jira. Sallu ala nabi mee guutakka sallallahu alaihi wasallam. Jummata kana nashiidaa takka bareedduu takkaan isin affeera sagalee kanaan. Yoo bareedduu illee baattu kana. Simbo baatee galtii uumaan bahriif barraa si malee hin bu'u baallinuu mukarraa kun jechuun taasiftaa waan barbaaddee maraa fakkii tokkoon qabdu dachii fi samiirraa gara laafa kiyya yaa abbaa rahmataa qulqullooyte rahma yaa mootii moototaa situ shaare shuma zalaalam jiraataa haga yoon diilaawe situ na laa ilaa Wallahi. Galatooma ulfaadha. Awwa subscribes godhaaf maali? Subscribe akka yaalaa gizee haasofnu amma subscribes godhaaf maali? Likes shares godhaaf guddisaa micoon bareedduudha. Itti malee. Galatooma. Akkasii gaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qaqqaalii qophiin keenya har'aan tanaa zanaa fataacha kofalaa haala kanaan akkanatti kofalaa taphachaa gamanumaanuu keessummoota illee harkannee haala kanaan dabarsaa turre qophii keenya hanga xumuraatti kan faana turtan isin afeerree jirra qophiin keenya kana fakkaata sagantaan keenya cufamee jira nageen nu tura isiniin jenna.